Godaan isa kan seenaa soroorse fuutuu yaadaaf qalbii dandeessuu koobse kabajuu waadaa namaa kan soduudhaaf hin salphine kabaltuu jibba hamaa kan akka keen argine. Miidhagduu sanyii abbaa kee mootitti onneen nafaa bitamtuu jaalala dhugaasitu na keessa qottafa kililchituu sibiilaa yaa warqeef daa'imandi ililchituu simbiraasin jaalladha yaa indi. Akka lolaa tolchuuf kan baasan daagaadha gaafa nijaamsi argoonneen kooyyuu nagaadha abidda xabii gubu kan daggalaaf hin salmine jaalala dhaabbiituu kan akka keen argine. Utuma si jaalladhu utuma si yaadu mee eessatti baddee maafan si dhabee dachii abbaa keerra si barbaade. Hayyoo kootu si eegdu oromiyaatu si waame kanaafan dhalayyaa siif barreessuu dirqame. Dhalayyaan siif barreessa yaada koon barraree kun qalama miti dhiigaan sarare si yaada sin barbaada imalee daandii fagoo ansiif fuuldadheera kan koo miti eenyummaan koo ilaamee hiree koo hiree nyaara kuullee eenyummaa koon beekoo fi koon wallaale si yaaduuttan yaada kuusa takkaayyuun beeku boqodhee bakka ati jirtuu si barbaada qilleensa keessa dhokadhee halkantu guyyaa ta'a yeroo taa'ee si yaadu himniif dukkannillee waadaa jala qabaa kaadu miidhameera dadhabeera yaadni keenya tulfaate dubbiin koos jechi koos maqaa kee qofaa taate bareedduu koo magaallee urjii koo lixa biiftuu maaf duumessattee deessa maaluma amnaan iftuu sin eega si dheebodhee mi'aa jaalala keetii akkam baay'ee si yaade amma sitti muukooti. Abjuun darbatamee qilleensarra kaadhee urgaa yaada keetiin kunoo nan maraadhe hiddaaf lafee jiise jaalalli kee jiru hundumaa naaf caalta kan siin naaf gitu hin jiru miidhagduu koo kuullee kan funyaanni konkonaa inni durii si yaadeera barana ani siinan qaba bakka hundumaatti an siin namnaan qalbii dhabuu kooti. Dhufaatii keenee gadaandii gubbaa dhaabbee yaadamni keessuu natti qabatan dhaabbee jiruun biyyoo maasiif hin ta'u nan beeka halkan ciisus ka'us fakkaattii keen eega. Eetu safuu hawaasaa bashaasha koyyaa shoole barbaacha keef kee qilleensi gubbaan oole lixa keessaa marsee bigiirraan naannee sagalee kee bareedduu sanan finfinneetti dharree dubbiin iddamee gaafa bisheessu turu addunyaa kanarraa amma kee kan naaf ga'u hin jiru jecha kamiin si ibsuu warqeen sin madaalu daa'imee diinaaf caalta dhugaa ija jaalalaa yeroo si ilaalu karaa cufaa banee diinaaf haala mijeessu siinala qofaa koo waan kamuu murteessu fedhii koo fuutee keessa qoositu jira sagalee kee dhaga'uun gurri koo na kirkira. Siidaa goota qaalii agoguu gosuuree sammuu koo si aannan miironni nobsuuree. Yoo siin alaan jiraatu qofaa koo taliila maqaan qabne sin jaalladha lubbuu koo. Geengo jaalalaa gidduu fayyaa koo galchitee aasaa kee mi'aawaan keessa koo boojite iddoonni dhiiga koo si malee hojjetu yeroo hundaa namni koo waa'ee makee dubbatu keessa koo buufattee afaan koo si waama ati naaf goota kooti yookaanis kudhaama. Amalaan qabdee ofitti akkaaffee rasaasa jaalalaa na waraante laphee maaliin si ibsa maaliin si madaalu ijisa ajaamu kan namaan si ilaalu buliitii naaf jiraadhu umurii dheertuu kan si jibbitu rasaasaaf ataatu bakka ni hin ilaallanne na baasaaf hin naqu ija amaaf jallaa rabbi sirraa haa qabu si yaadee yaada kootiin bulin durus tarii har'a taanaa malee bor keenya ta'u bari bugeettan siif erge dhaamsa kool qilleensarraa jabaadhu lubbuu koo jabaadhu goota koo jabaadhu waboo koo turruutu wala gaba.